Assalaamu alaikum, Sheekh Aliyye. Alaikum salaam, Shaddo. Yaa Sheekh Aliyye, meegaa arra maanuun tuqee na sattari. Maaltu maal ta'e yaaboo? Yaa Sheekh Aliyye, jaartii takkaan qaba. Jaartiin tee tun qaalii kiyya gooti. Bikkaan hin feene hin dhaabbattu. Waan hin feene hin hojjettu. Gartee waan takka oggaan jeen hayaa malee iin irraan baatu. Hedduu na jaalatti. Ibaadaa gooti. Tana keessaa faaruutti heddummeessee beeyte. Duba faaruun maal balleessiti? Ee, jaalalaan isii qabuudhaa kan ka'een isiin tun hedduu jaartii saaliha. Ati gizee hunda warra jannataati yaa habiibatiin ja'an beeyta. Taphee haaya badaboo. Ee, amma waggaa tana gartee sa'atii warra jannataatiin naan jechaa oolta habiibti. Mee akka warra jannataa ta'e ragaa fidii naan jette. Haaya haa jennuuti, Shaddo kiyya, jaartiin ta'e oggaa ragaa fidii siin jettu dubaan ragaa ta'uu hin danda'a. Ani warra jannataa ta'uu sii maalittiin beeka? Saniifuu maal itti feete jaartiin ta'e oggaa ragaa fidii siin jettu kana? Ee, laal, anaatu kaa ati hagguu warra jannataati jaati jaartii tiyya jaartii gaariidha ati warra jannataatiin jaani sani gartee daliiluma jaartii gaariin warra jannataati jedhu yookaan quraanaa keessaa fidi yookaan hadiisa keessaa fidi, yoo fiduu baatte qulfi manaa naa deebisii naan jette. Allah, dubbiin jajjabdu kaa. Eegaa yaa Sheekh Aliyye, ni beekta gaa lafti tun winteraati. Ani akkaan ummata poolisa Ameerikaatti makiinaa tiyya sa'aa 24 sidee keessa galuu hin fedhu. Yaa Sheekhaa, mee hadiisaa fi quraanarraa waan takka waliin laalii daliila na furi kaarra. Haaya, koo gattaa mee kitaaba bannee ilaalla. Egaa dubbiin biyya tanaa ajaa'ibaati boo, wayi dhalaa Ameerikaa. Mee Shaddo kiyya, yoo ati ammaan tana daliila kana quraanaa fi hadiisa irratti hin geessine akkam si gooti jettee yaadda jaartiin teetun? Yaa sheekha kiyya kaa, ni beekta biittii ta isaaniiti, biittii ta haawaati, asiini gartee warra marxoo dhadheera kanaan nu bulcha. Yoon amma daliila kana ittiin geessine qulfii naa deebiseetti. Yoo qulfii deebisteef hoo? Hoggaan qulfii deebiseef shaanxaa hulaa dura naa keessa, lafti tun winteraa, ni beekta qabbana. Ani hulii akka poolisa biyya Ameerikaatti makiinaa kiyya sa'aa 24 shideetuma keessa galuu qofa bar qabbanarra. Saniifuu kaa yaa sheekha kiyya, odoo dubbiin ichi hin geenye daliila tokko na baasiitii na furi, rabbi si haa furu. Marhaba, caqasi kunnoo hadiisa sahiha kana ka Tirmiziin. Ayyee sheekha, hadiisa kana eenyuutu odeesse jette? Imaamu Tirmiziidha rahimahullah. Ayyee, irra kaayi. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam akka jee: "Ayyu imra'atin maatat wa zawjuhaa anhaa raadin dakhalat aljanna" jee. Maanaan? Ee, intalti dubartii takka osoo heerumtee bultii qabdu haalaa fi amala jaarsaa toltee, qaalii isaa gootee, ibaadaa isii qootee, odoo haala amala san jaarsi irraa jaalatee jiru yoo amrii rabbii dhuftee duute, isiin warra jannataatii jannata seente jaa. Akkana gaaraa sheekha, afaan sin murini, takkatti naa deebi. Jaartiin takka intaltii haala amala toltu jaarsatti yoo duute warra jannataatii gabaabdumatti. Yaa Sheekh Aliyye, akkaan ani itti jarrabee ilaaletti numa bar hadiisni kun jaartii gaarii jechuun jannatumaa na fakkeesse beeyte. Ee kaaboo, rasuulli keenya sallallahu alayhi wa sallam akka jedhe, jaartii gaariin jannata addunyaatii je, jaartii hamtuun azaaba addunyaatii je, hamtuu sanirraa rabbitti magani. Ee wallaahi, rabbitti magan. Yaa sheekha kiyya ka jazaakallahu khayran, na furtee, rabbi si haa furu, qabbanna jalaa na baaftee bakka na goote daliilaani, rabbi bakka sitti haa godhu jannata keessattiiti, nageen naa turi sheekha. Nageetti, Shaddoo kiyya, isin lachuutu insha Allah amala isin tolchee rabbi jannata isin haa naquu, nageetti. Fi amaanillah. Nageetti. Hadiisa kana akkana afaaniin banne irra deddeebi'aatiin deema. Imaamu Tirmizii odeesse jedheen. Imaamu Tirmizii, Imaamu Tirmizii, Imaamu Tirmizii, yaa Rabbi na afaaniin beekisin. Eenyu? Ana habiibii keeti, jaartii tiyya gaarii hulaan irraa bane. Daliila fiddee? Ee, fideetiin jira. Hayyee, dura daliila sanarra kaa'i, ragaa yoo qabaatte malee hulaa sirraan banu. Akka jee sheeyni hadiisa Tirmiziin odeesse keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam "Ayyu imra'atin maatat wa zawjuhaa anhaa raadin dakhalat aljanna" jee, jaartii gaarii yoo haalaa fi amalaan jaarsaa wajji bultee qaalii isaa goote yoo haala saniin duute warra jannataati jee. Seeni kunnoo habiibi, baga na gammachiiste. Har'a. Haaya koo gattaa mee kitaaba bannee ilaalla. Egaa dubbiin biyya tanaa ajaa'ibaati boo, wayi dhalaa Ameerikaa. Mee Shaddo kiyya, yoo ati ammaan tana daliila kana quraanaa fi hadiisa irratti hin geessine akkam si gooti jettee yaadda jaartiin teetun? Yaa sheekha kiyya kaa, ni beekta biittii ta isaaniiti, biittii ta haawaati, asiini gartee warra marxoo dhadheera kanaan nu bulcha. Yoon amma daliila kana ittiin geessine qulfii naa deebiseetti. Yoo qulfii deebisteef hoo? Hoggaan qulfi deebiseef shaanxaa hulaa dura naa keeti lafti tun winteraa ni beekta qabbana. Ani hulii akka poolisa biyya Ameerikaatti makiinaa kiyya sa'a 24 shideetuma keessa galuu qofa bar qabbanarraa. Saniifuu kaayaa sheeka kiyya odoo dubbiin itti hin geenye daliila tokko na. Assalaamu alaikum Sheekh Aliyye. Alaikum salaam shaddo. Yaa Sheekh Aliyye meegaa arra maanuun tuqee na sattari. Maaltu maal ta'e yaaboo? Yaa Sheekh Aliyye jaartii takkaan qaba. Jaartiin tee tun qaalii kiyya gooti. Bikkaan ani hin feene hin dhaabbattu. Waan ani hin feene hin hojjettu. Gartee waan takka oggaan jeen hayaa malee iin irraan baatu. Hedduu na jaalatti. Ibaadaa gooti. Tana keessaa faaruutti heddummeessee beeyte. Duba faaruun maal balleessiti? Ee jaalalaan isii qabuudhaa kan ka'een isiin tun hedduu jaartii saaliha. Ati gizee hunda warra jannataati yaa habiibatiin ja'an beeyta. Taphee haaya badaboo. Ee moggaa tana gartee sa'atii warra jannataatiin haa jechaa olta habiibti mee akka warra jannataa ta'e ragaa fidii haan jette. Haaya haa jennuuti soddo kiyya jaartiin ta'e oggaa ragaa fidii siin jettu dubaan ragaa ta'uu hin danda'a ani warra jannataa ta'uu sii maalittiin beeka saniifuu maal itti feete jaartiin ta'e oggaa ragaa fidii siin jettu kana. Ee laal anaatu kaa ati hagguu warra jannataati jaati jaartii tiyya jaartii gaariidha ati warra jannataatiin jaani sanii gartee daliiluma jaartii gaariin warra jannataati jedhu yookaan quraanaa keessaa fidi yookaan hadiisa keessaa fidi yoo fidu baatte qulfi manaa naa deebisii naan jette. Allah dubbiin jajjabdu kaa. Ee kaa yaa Sheekh Aliyye ni beekta gaa lafti tun winteraati ani akkaan ummata poolisa Ameerikaatti makiinaa tiyya sa'a 24 sidee keessa galuu hin fedhu yaa Sheekhaa mee hadiisaa fi quraanarraa waan takka waliin laalii daliila na furi baasiitii na furi rabbi si haa furu. Marhabba caqasi kunnoo hadiisa sahiha kana ka Tirmiiziin. Ayyee Sheekha hadiisa kana eenyuutu odeesse jette? Imaamu Tirmiiziidha rahimahullah. Ayyee irra kaayi. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam akka jedhe ayyu imra'atin maatat wa zawjuhaa anhaa raadin dakhalatil janna jedhe. Maanaan ee intalti dubartii takka osoo heerumtee bultii qabdu haalaa fi amala jaarsaa toltee qaalii isaa gootee ibaadaa isii qootee odoo haala amala san jaarsi irraa jaalatee jiru yoo amrii Rabbii dhuftee duute isiin warra jannataatii jannata seente jedha. Akkana gaaraa sheekha afaan sin murini takkatti naa deebi. Jaartiin takka intalti haala amala toltu jaarsatti yoo duute warra jannataatii gabaabdumatti. Yaa Sheekh Aliyye akkaan ani itti jarrabee ilaaletti numa bira hadiisni kun jaartii gaarii jechuun jannatumaa na fakkeesse beeyte. Ee kaaboo rasuulli keenya sallallahu alayhi wa sallam akka jedhe jaartii gaariin jannata addunyaatii jedhe jaartii hamtuun azaaba addunyaatii jedhe hamtuu sanirraa rabbitti magani. Ee wallaahi rabbitti magan yaa sheekha kiyya ka jazaakallahu khayran na furtee rabbi si haa furu qabbanna jalaa na baaftee bakka na goote daliilaani rabbi bakka sitti haa godhu jannata keessattiiti nageen naa turi sheekha. Nageetti saddoo kiyya isin lachuutu insha Allah amala isin tolchee.